Itoophiyaa kun isin hin dabbaru. Dhiiri niitii qabu, dhiiri ilmoo qabu malee dhiirri biraan jiru. Bunii irratti siyaasa meeqatu hojjetamee jira. Intala amma asitti argitan kun maal jettiini oosheedhaanii bunii buniin jedhini. Sila isin hin dabbaru. Kaleessa suni qalqaallan kaleessa dhufte hawwiin jechuudha maal jetti? Sumayyaa Sumayyaa jettee suuraa ijoollee Sayidootiif Sumayyaa gaggaragalchite. Tunillee mootu na bira dhaabbattee bunii buniin jedhini. Tunillee mootu dhufteetini maal jettira isinitti fakkaate? Bunii buniin jedhin qalabatii harka kiyyatti naa diri jettiin. Way ani dhuguma rabbiin isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Ani ka isiniin jedhu. Akkamitti yeroo hunda isin gaafa yaaddan akkamitti dhiira dubartii qabu malee shabaab dargaggeessa Itoophiyaa keessa gonkumaa hin jiru. Isin hin dabbaru. Aydabbaram indee. Wayne gudee falla taarikumaa dhageenya. Ka isin maraattaniif dhiira niitii qabu. Buni gizee tokko roza maraachite. Intalli kunillee dhuftee maraachite fatiyaan maraachite. Inni sila ani dhiirrumti biyya kanaa kun akkami haalan isaa. Oshee waggaa meeqa kophaa ture bara. Wallahi waggaa meeqaan isa beeka jechuudha. Kophaa isaa ture. Dhalaan takka ka isa jaalattu hin jirtu. Amma immoo niitii argannaan eessaa argamte dhala. Muktaar waggaa tokko Itoophiyaa keessa ture. Taarika jechuudha. Waggaa tokko Itoophiyaa keessa ture dhalaa dhabee amma erga niitii fuudhe immoo dhalaan baay'atte. Muktaar illee erga niitii fudhe dhalaan argamte. Ooshelleen erga niitii fuudhe dhalaan argamte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii. Wallahi tuta kan ani bakka sirrimatti na ajaa'ibe dhalaa biyya kanaa jechuun biyya keenya kun akkam akkami garamitti deemaa jira. Bitaa moo mirgatti deemaa jira. Dhalaan immoo dhiira niitii qabu malee hin jaalattu. Ooshen kaleessa waggaa meeqa guutu kophaa isaa ture. Muktaar waggaa meeqa waggaa tokko guutuu Itoophiyaa keessa kophaa isaa ture. Dhalaa dhabee aakira caaltuu bute. Sayidoo argitu dhalaan hin maraatti. Bakka maal jechuudha? Bakka waan himan keessanuu nu galuu dide. Dhugaa rabbiin isin jedha. Amma intalli kun maal jettiin oosheedhaanii bunii buniin jedhini. Bunii buniin jedhini. Aaraa. Teessanumaafuyyuu saalfadhaame isin jala saalfanne duune dhiirri lafa duwwaa isaa kennu akkatti lafa jira dhiirri. Laaxxe ka waan takka hin qabne, ka jaartii hin qabne, kan jaalallee hin qabne. Jallisaan haa godhu garuu kisee tokko tokko olaala. Kanaaf jechuun isinummaan gaafuma dhiira ilmoo qabdu, dhiira niitii qabdu, maaltu addaan baasuu isin fide? Fatiyaan sun qalbii godhatteetiin gaaf kan sababa balaa kanaatirraa bunii faa fatiyaa ciqciq godhanii waraanan. Amma mala isinii mala jechuudha. Mala isinii mala akkamii isinii mala? Dhiira dubartoota dubartii dhiirallee jechuudha dhiirrillee akkasuma dhiirrillee otoo niitii qabdu dubartii biraa sirratti yoo fidde hedhi barbaree itti naqi. Akkamitti si dhiisee ala deema? Dubartillee masaanuu teessa yoo dhabdite hidhaa barbaree itti naqa. Akkamitti isinirratti fuudha? Maal jechuudha? Kuni maalii? Silaa takkitti yoo horatuu hin danda'u lama akkamitti horata? Ani bara kana garamu. Dhiirri biyya kanaa kun takkitii horatuu kan danda'u ina jaartii takkatu kaleessa maal naan jedhe isinitti fakkaata. Akkas jettee wallaahi dhasiin. Isiin nama hojii mootummaa qabu nama guddoodha amma umriin isiiti. Wayyoo naan jette. Haasofnee lukaan deemna karaa dheeraa haasofnee deemna wayyoo naan jette. Yoo amma maqaa dha'e arsii naan jette. Arsiini hin fuudha hin hiika hin fuudha hin hiika naan jette. Ollaa kiyya naan jette. Mucaan biyya namaa deemee luka isaa kana lamaan murame jette maashinii irratti bu'e. Achiin biyya alaa sani dubara lama qaba jette Su'uudiidha. Niitiin lama qaba jette. Qabanii galchan jette taarikaa isinitti macaqasa. Qabanii galchan jette. Isa bakka erga luutti kuwanna ta'e biyyatti galchan jette isa bakka qabsiisee na fakkaata akka ta'e hin beeku akkas naan jette garuu. Dubartoonni lamaan achi jirte jette. Amma galchan jette. Gaafa galchan ammallee maal gooti ammas asitti ta biraa fuudhee biyya arabaa ergadhaa jette. Ergadhaa jedheen. Sadaffaadha beekaa amma sadaffaa fuudhe sadaffallee fuudhee ilmoo takka irraa alchee biyya arabaa ergoo fidaa naan jedhe natti haasa'e. Maaluma fuudhanii dubartii takka erga fuudhanii takkummaa wajjin du'anii. Maaliif 10 akkati fuudhanii naan jette jaartiin sun jechuudha. Jarana nuti jechuudha. Nuti jechuudha. Maaliif dhiirumni Arsii kun yeroo hunda dubartii mataan, dubartii mataan, dubartii saree wayiitiin takkittiin taa'uu hin danda'u? Bakka takkatu qabeenya of madditti arga. Asilleen hin jira. Himmootu amma gizee kana maaltu balleesse isinitti fakkaata? Dhiironni keenya yoo fuudhanii ala ergan malee teessisanii hin horatan. Ishi ooshee fudhanna. Oosheen amma bunii irratti fuudhee dubartii lama horatuu hin danda'a? Hin danda'u. Saayidoon hin danda'a. Okay, hin danda'a inni. Kaf xiqqoo kan jedhu. Amma oosheen hin danda'a. Mee isinummaa murteessa. Ani wanni na dhibu namni niitima isaa san duuka maaliif hin jiraanne? Niitima isaa san akka killeetiitti maan kunuunsine? Yoo dura fuudhe ergasii maaliif badhee keessa deema? Dubartoonni immoo dhiira niitii qabdu jala maaliif deeman? Rakkoon isaanii maali? Uff ka nama keennaa jechuudha, keessattuu ka nama keennaa adduma jechuudha. Fatiyaan amma irraa gortee jirti. Fatiyaan irraa gorraaniin immoo amma dhalaa biraa fide jechuudha. Dhalaan biraa immoo amma maal jettire? Tuni asiin mataa baatte. Waa'ee buniin dubbatin, waa'ee akkasiin dubbatin jetti jechuudha of kokkottee. Sanoola akkatti qirxi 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 gootee of kokkotti. Waa'ee buniin dubbatin, waa'ee Sumayyaan dubbatin. Ballo. Niitiin hangafaa kan kabajamne tamtu kabajama? Niitii hangafaa erga jibbite maal godhu oshee jala deemte? Akkuma Hawwii uf kukkutuu eegalte ka akkuma Hawwii. Waa'ee wannaan dubbatin jette ka. Waa'ee bunii bunii buniin jedhin, ana qubeellaa biti, ana akkas godhe, maqaa isheetu na biratti hin een. Kana maaltu fida beektani? Wanni kana fidu, rakkoon kana fidu hundumti maayini yoo isinitti fakkaate, inni waa'ee niitii mana gabbayee niitii lamaffaa sanitti waan odeessuufi. Fudhadha dhamanallee hicciitii abbaa manaa keessanitti hin odeessina. Hee deebi'ee mootu of gadi hin dhiisina. Dhiirri gaafa wanni ala deemtu dubartii takka yoo dhalte, dhiirri maali rakkoon isii ala deemtu? Ilmoo dhalteef. Gaaf isiin akkatti teettu, gaaf isiin akkatti taa'ee zanaa zinnit jedheetiin hin deema jettu, ilmoon dhaltu jedhanii irratti fuudhan. Gaaf isiin ilmoo dhaltullee isiin ulfaa jedhaniitiin hin janjanaa biraa kutan. Dubbimmaan warra keenya kanaatu naa galuu didde. Dubbimmaan waa'ee jara keenyaa kana naa galuu didde. Garamitti isin qabatan? Bitaa moo mirga moo yamii saar mee akkam gootan? Ani gara wallaale. Garuma wallaale, garuma itti isin qabadhee mee akkamitti gara lachuu hundattuu isin hin danda'an kunoo. Bitattis isin hin danda'an, mirgattis isin hin danda'an. Akkam isin goona yaa jamaa'a? Akkam isin goona? Nuti dadhabnee jirra, hifannee jirra bakka. Waa'ee kana galgalli dubbi, ganamni dubbi, galgalli dubbi. Har'a ebalu fuudhe, har'a ebalu gadhiise. Isin gaafa achi kaatanii immoo dhiirri tokko isin fuudhee jedhe immoo dubartiin keenya maal gootire? Kaate isa akkas, isa akkana. Amma fakkeenyaaf Hawwii fuudha. Hawwii nama hunda jibbisiistee jirti jechuudha. Hawwii jechuun amma bakka ana na jibbisiisee jirti. Isin jibbisiisne. Himmootuyyuu jechuudha isinitti yaadadhee jira. Dhalaaleen takka takka jechuun warri na jala deemtanii afaan bantan. Ani maal isinii godha giiftii tiyya? Ana jalatti afaan hin banina. Oduun isinii bar anaa miti. Ani waan fedhoo jedhe mirga qaba. Ati ka mirga hin qabne ka doomtee teettu. Fake YouTube banadhu. Xuus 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 nama jala jedhe. Ana maaltu na galche? Hawwii akka feete godhi. Hawwii feetu afaan kee keessa kaa'adhu. Feetu mataa kee keessa, feetu waan feete keessa kaa'adhu deemu, maaltu na galche ana Hawwii? Hawwii libbi qirsii miti, qirxii keetiyyuu kenni. Kenni fuma feete qonna matee baasii kenni, mana maaltu na galche? Kanaafiyyuu ana jala deemtee afaan hin bane warri nama arrabsitan. ايش فايدة؟ كلام فاضي يعني تسبيني ما تسبيني كلام فاضي حبيبتي، أنا ماني هني حتى مكانك، شلت من مكانك، أنا خليتك شفتك بس لكن خليتك. Nama hin arrabsinaa. Kafeetan jaalladha, kafeetan jibbaa. Nuti kafeena jaallanne, kafeena jibbina. Mirga keenya bakka. Isin immoo. Fiida nama jala jechuudha. Hawwi yoo taate ofii of jibbisiifte, ofii jibbamtuu taate. Sumayyaan barii itti himtee jirti. Mee Sayidoo maal irraa argite? Sayidoon bakka isiin jechuun mee Sayidoo kee kan maal irraa argite? Sayidoo awwaala odoo waliin baratin dura, kan odoo fakkeenyaaf dhiirri tokko gaaf dubartii takka jaalatu otoo hin fuudhin dura jaalala isii qabaatee, jaalala isii ibsee, bakka haalota isiin takkama dhufte hurphee jette. Morka Sumayyaa jechuudha. Ay, ani birrii barbaadu, ani akkana haasofti bara. Ani birrii barbaadu, ani manallee barbaadu, ani lafallee barbaadu, ani maalillee barbaadu, Sayidoo kiyya duwwaan barbaada, Sayidoo kiyya duwwaan barbaada, waan Sayidoo kiyya duwwaan barbaada. Akkana ani akkana ta'e, ara si jibbinee jirra. Ishi si jibbinee jirra. Kanaafuu baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja.